Hello, Ashama Arkafoon akka mirgaa jirtu. Daawwattotaa fi jaallatamtoota hordoftoota miidiyaa Caffee Akaadaamii. Kun barnoota viidiyoo namoota maarketingii baratanii fi yookiin barattoota firashmaanii waggaa tokkoffaa yuunivarsiitii barataniif viidiyoon dalagaa turre. Har'allee akkuma itti fufee jira. Akkasuma egaa namoonni miidiyaa keenyaaf haaraa taatan sabiskiraayib godhaa. Viidiyoo ammaan duraa miidiyaa Caffee Akaadaamii irraa ilaalaa turtan. Sirriitti akka irraa fayyadamtan yookaan waan silaa beekuu barbaadan akka irraa beekanii turtan abdiin qabaa. Har'a kunoo maarketing filosoofii 5.5 maarketing filosoofii irra geenye jira. Interpreneurship chapter 5 paartii 3 har'a eegaluu fi maal jaa maarketingii jaa. Yoo ta'an egaa waa'ee paartii tokkoffaa irratti maarketingii maal akka ta'e baranne. Paartii lammaffaa irratti importance of marketingii baranne. Har'a marketing filosoofii barachuu deemna. Kallattumaan itti dhiyaadhaa akka jallotti ilaalaa namoonni miidiyaa keenyaaf yeroo jalqabaatiif ilaaltan mallattoo bilbilaa san gachuu qaasaadha. Achi booda mallattoo all irra keessanii mallattoo bilbilaa san yeroo gachuu qaaftan booda all irra keessanii viidiyoon asirratti hojjetamtu hundinuu kallattiin akka isin beeksisuuf akkasii hiriyoota keessaniifis qajeeloo share godhaa yaadaa fi qeeqa qabdan as jala kaayaadhaa akkasii jechuun kallattumaan karaa tooppikii keenya har'aatti deemnaa jechuudha. Maal jaa maarketing filosoofii. Maarketing filosoofii jechuun maal jechuudha? Deengatti egaa maarketing jechuun maal jechuudha jennee maarketing jechuun adeemsa namni tokko gabayaa yookaan magaalaa dhaqee itti bitatee waan qabu waan silaa gurguruu barbaadus gurguree itti waa bitatu maarketing jennee turre. Yaaltee kana har'amoo maarketing filosoofii falaasama magaalaadha. Falassamuu jechuudha. Filosoofii jechuun waan takka akka yaada garee wayiitti yookaan akka yaada guruupii wayiitti yeroo ibsitu filosoofii jennaan. Waayizawwee filosoofii jechuun waan saayinsiin mirkaneessu sun ta'in waan gartee gareen hangi tokko irra walii galte jechuudha malee waan saayinsiin mirkaneessee miti. Sigaltee kanaafuu maarketing filosoofiin qajeelfama akkaataa namni tokko magaalaa keessa itti dhaqee waan silaa bitachuu barbaadu bitatee kan silaa waa bitus itti bitatu qajeelfama kana maarketing filosoofii jennaan gaafadhumatti. Kanaaf maachuu marketing philosophy jechuun laali kun amma eegataa sirriitti. Marketing philosophy means marketing philosophy jechuun falaasama gabayaa oguun maachuu. Falaasama gabayaa jechuun means a business guiding principle approach. Agartee a business guiding qajeelfama guiding kan nu qajeelchu approach tooftaa qajeelfama tooftaa wayii. Tooftaa biizinesaa tan nu qajeelchitu. Akkamiif for connecting customer maamiloota keenyaa wajjin wal quunnamuudhaaf qajeelfama karaara nu geessu. And achi booda achieving its goal. Erga maamila keenyaa wajjin wal quunnamnee booda achieving akkatti galmaan geenyu. Its goal kaayyoo galma silaa barbaadame san tooftaan ittiin waa qajeelfamni nuti irra deemnee itti fayyadamnee bakka silaa barbaanne san dhaquu itti barbaannu maarketing filosoofii jennaan. Kanaafuu gaafadhumatti maarketing filosoofii jechuun qajeelfama biizinesaa yookaan tooftaa biizinesaa maamila keetii wajjin wal quunnamtee meeshaa maamila keetiif dhiyeessitee sigaltee yeroo fi maamila keetiif meeshaa dhiyeessitu galma barbaaddee qabdaa miree waan silaa galmaan ga'uu barbaadde galma san ittiin geessu marketing filosoofii jennaan. Wanni kun marketing filosoofii gonnu wantoota jaha keessaa qaba. Galtee qajeelfama qabadhaa sirriitti maachuudha. Qajeelfama sirna biizinesi tokko yookaan tooftaa tokkaa kan ittiin maamila biraan ittiin gahuu dandeenyu. Maamila keenya itti hawwachuu dandeenyu. Maamila keenya atiraaktii godhuu itti dandeenyu. Qajeelfamni karaarra nu kaayu marketing filosoofii jennaan. Kana marketing philosophy mas hiiqa lamaffaatti. Marketing philosophy are marketing idea la kuna
marketing philosophy qabu marketing philosophy gunu are marketing idea yaada magaalaa hakam that consider production kan oomishni keessa jiru sadarkaa gaafa meeshaa takka gaafa oomishni irraa kaasee sales itti gurgurru in the customer satisfaction eegatti gurgurree boodoo maamila ittiin gammachiifnu akka maamila keenya nurraa gammadu adeemsa itti feenu waan hanga kaneef keessaa qabaa jechuudha marketing philosophiin. Qajeelfama oomisha tokko oomishnee maamila keenyaa wajjin wal quunnamnee maamila keenya nurraa fudhatee irraa gammadee nutilleen galma barbaadu san galma silaa barbaadamu qabu galma silaa biizinasa keenyarraa barbaadnu san itti galmaan ga'uu dandeenyu marketing philosophy jennaan. Amma biraa the marketing philosophy is regarded marketing philosophy qajeelfamni kun falaasama gabayaa falaasamuu gabayaa falaasamni gabayaa kun is regarded ni tilmaamamu jaqaw ni yaadama as a very simple yet of utmost importance akka waan gartee waan barbaachisa akka waan barbaachisa adeemsa marketing philosophy yoo hordofne biizinasni keessan akka waan gartee hin ta'ini akkasii yaadame jechuudha. Kanaafuu akka waan barbaachisaa wayiitti yaadama falaasamni gabayaadha yookaan qajeelfamni gabayaan itti deemtu yoo hin beekne jechuudha. Kanaafuu qajeelfamni gabayaa kun maal jedhama waan hedduu barbaachisaa jedhamee yaadama. Akkaataa itti oomisha kee tokko oomishtee maamila biraan ittiin geessee maamila kee sirraa gammadee atileen sababa maamila kee gammaduutiin waan san yeroo dheeraa itti gurgurattee itti milkooytee galma silaa ga'uu barbaadu san adeemsa kanaan geessa adeemsa marketing philosophy kanaan sigaltee kana jechuun nama qajeelfama karaara nama kaayaa jechuudha. As it is very core jala sirri jala bu'aa as it is very core akkuma gaa inni laal as jechuun akkuma it is very core akkuma inni waa hun bu'uura ta'etti is concept of striving laa kun marketing philosophy kun is very core jala waan bu'uuraatii waan sirri bu'uuraatii waan yoo ati waan hanga kana marketing philosophy yoo hordofte malee biizinasni keessan biizinasa bareedaa ta'uu hin danda'u. Kanaaf maal jennaan very core jennaan waan bu'uuraa is a concept of striving ammas yaada striving jechuun carraaquu cimanii hojjechuu yaada cimanii hojjechuuti. To satisfy customers need fedhii maamilli keessirraa barbaadu guutuudhaaf yaada cimanii hojjechuu need is the wantisi wantisiin tokko malachuu while at the same time yeruma akkanatti qimtee hojjetu kana jedha yeruma wal fakkaataa keessatti achieving the organization goal kaayyoo dhaabbata keessatti illee galmaan ga'uu dandeessa. Dhaabbanni tokko cimee hojjetee maamila isaa yeroo ni fi gammachiisu yeruma wal fakkaataa keessatti kaayyoo dhaabbata isaa san galmaan ga'uu danda'a. Marketing philosophy yeroo ni fi hordofee jechuudha. Kanaafuu erga hubanna kun akkas ta'ee kanaafuu marketing philosophy konseptii bu'uuraati yaada bu'uuraati. Amma lama qabadda marketing philosophy kun yaada jechuudha yaada malee waan mirkanaa'e miti yaada bu'uuraati waan gartee namni kamuu beeku baqa sana jechuudha. Marketing philosophy waa jaha jira gana gaddimee ilaalla waan hanga sana amma hiikuma marketing philosophy ilaaluu jira hangama qabira wanni asirra hubatamu qabu production maali amma jecha kana wanni hiikaa xiqqaan irra kaa'eef gana gaddimee waa'ee production haasa'uu deemna waa'ee product haasa'uu deemna waan ta'eef hiika production gabaabsinee hubachuu qabdanii hiika productis gabaabsee akka silaa namaa galutti namoonni viidiyoo kana ilaalu hubachuu qabaa jedhameeti kan asirra kaa'ame. Production means act of producing something. Production jechuun gocha oomishuuti. Qabaddaa booda yeroo nuti gaddeemnu akka isin turaa waliin mahin akka isin turaa isinitti hin fakkaanne. Production maal jenne? Production means
act of producing something gocha waan takka oomishuuti yaaltee gocha waan takka oomishuuti qabadha production jechuun productiin ammoo means something that is produced wanni oomishamu san ammoo productii jedhama production ammoo oomishuudha yaaltee kana huccuun uffanni tokko yeroo warshaa irratti oomishamaa jiru production jennaan oomishamee guuchi bee productii jedhama kana waan akka kana marketing philosophy jennaan kun jechuudha akkasii wanni gamma amma laallu kun hiika marketing philosophy maa jechuudha jennee kan nuti ilaalaa turre jechuudha kan biraa kana kun guddaan isaa gana amma akkana tokko tokkoon qoodaa deemna jechuudha major concept of marketing philosophy yaadrimee gurguddaa falaasama gabayaa falaasama magaalaa yaadrimee gurguddaa yaada major concept jechuun by the way concept means something conceived in the mind concept jechuun means something waan takka jedha conceived tani tangaltee namni yaadu yookaan tan nama uumamtu in the mind waan takka tan sammuu namaa keessa uumamtu concept jennaan agartee waan takka gus sibira dubbatan waan san ilaalchisee waan gartee sammuu namaa keessa akka walii galaatti uumamuu danda'u concept jennaan akka nyaanni tokko kitaaba affasaan oolanii conceptii hubatanii hoguu jamaa jechuudha kitaaba sanirraa yaada waliigalaa irraa hubachuu qabdaa yaaltee waan silaa inni deemuuf yaada waliigalaa irraa hubachuu qabdaa yaada gurguddaa jechuudha kanaafuu marketing philosophiin waan gurguddaa yookaan yaada gurguddaa jaa'eef keessa qaba yaadni san keessa tokkoffaan production concept production illee eegasaa asitti himne jira laa production maal inni gocha waan takka oomishuudha jenneen conceptiin ammoo waan takka yaada tokko sammuu keessatti nama uumamuu jechuudha kanaafuu hiikalachuu akkasii himnee miti kanaafuu ammoo maal jennaan gama production concept jechuudha marketing philosophy keessa qabu falaasama gabayaa keessa production concept jennaan tokko faarratti maachu yaada oomisha yaada waliigalaa yeroonii fi oomishni tokko maal ta'uu qabaa sadarkaa warshaa keessa oomishamuu jirutti yaaltee akka waliigalaa yaadni jiru maalii production concept jechuun yaada gaafa warshaan huccuu warshicha mataa isaa keessatti oomishu jiru maal godhuu qabaa qajeelfama maalii hordofuu qabaa jechuudha production concept jechuun yaadrimee sammuu namaa keessa uumamu yeroo oomishni tokko sadarkaa bakka itti oomishamu waan fakkeenyaaf famee hodhu warshaan huccuudha yeroo oomishi jiru sanii oomishi san maal godhuu qabaa seeltee qajeelfama akkam oomishi san irratti yoo godhe oomishi san yoo akkam godhe oomishni san maamila isaa biraan gahee galma salaa barbaadu sanis abbichi waan san oomishe arkachuu danda'a waan jiru jechuudha production concept jennaan kan seeltee kana hunoo eegasaa moo ilaallu the philosophy yaawuna production concept yala laala eegasaadha the philosophy that consumers fungama philosophy dha yaa yaada qajeelfama jechuudha qajeelfama that consumer tan consumerri fayyadamaan oomisha tokko will favor product oomisha san ni jaalata namichi waan san irraa fayyadamu oomisha san ni jaalata that are widely available oomisha yoo hedduu oomishame jaalatamaa and unexpensive jechuun faallaa expensiveiti oomishni kun ammas yoo rakisha ta'e jaalatamaa kanaafuu akka kanatti oomishuu qabnaa warri jiru production concept jennaan yaaltee yaada sammuu namaa keessa jiru kan yeroo oomishamuu yaaltee kanaafuu yaadni kun maal jedha consumerri will favor ni fedhaa jennisan maamila keenya ni fedhaa product oomisha fedhaa oomisha akkam that are widely available
tan haa heddummaattu and unexpensive ammallee haa rakkishitu heddummeessinee hojjennee tarakishaa goonee maamila keenya yoo gurgurannee akkasi maamilli keenya nurraa fudhataa jedhanii oomisha tokko oomishuun maal jedhama production concept jennaan. Yaadrimee yookaan yaada yeroo warshaan tokko waa oomishu akkana jedhu tokko akkana jechuudha qabaachuu production concept jalatti. Kabira manager of production oriented business ammas managerri yookaan hoogganaan production business oriented jalatti yeroo gaafa oomishamuu san managerri akka oomishni tokko itti oomishamu karaara nama kaa yookaan hoogganaan yeroo oomishni tokko oomishu concentrate ni xiyyeeffata jedha xiyyeeffachuu qabaa on achieving high production on achieving galmaan ga'uu irratti high production efficiency qacellotti heddummeessee oomishee haa jechuun sirriitti production efficiency osoo hin qisaaseessine heddummeessee oomishuu qabaa jedhan amma akka production conceptitti oomishee ammas erga oomishee booda low cost gatii gabbuusee gurguruu qaba wacii irraa gabbuusee gurguruu qaba wacii irraa gabbuusuu qaba wacii irra baasu sun enda mass distribution ergana achi booda hawaasa guutuuf raabsuu qaba eegaa hedduu oomisheemi akkasitti hawaasa guutuu waliin ga'uu qaba jedhan warra hamtu kana jedhama yaada warra hamtu kana jedha qajeelfama warra production conceptiitu qajeelfamni production conceptiin nama kaayu maal jedha hoogganaan yeroo ni oomishni tokko oomishamu hooggansi bakka sanii wanni inni irra xiyyeeffachuu qabu hedduu oomishee wacii irraa gabbuusee hawaasa hunda bira akka geessutti meeshaan sana oomishuu qabaa jedhan. Yalde kana zee ammaa isaan eenyu namoonni yookaan yaadni production conceptiidha assuum ni yaadan that consumer je maamilli isaanii maamilli waan isaan oomishan kana are primarily interested jalqabanii fedhaa jedhan in product availability in product availability jechuun oomishni sana akka argamu fedhan and low price ammas akka gatiin oomishanii akka irraa gabbuutu fedhanii jechuudha. Kanaafuu fakkeenya tokko asirratti akka isin galutti haa godhadhu. Fakkeenya amma chaayinaan yeroo ammaa maal jirti? Production concept jirti. Maal gooti? Yoo uffata taates kophee yoo taates waan silaa oomishtee dhiyeessitu rakisha gooti. Rakisha guutee wacii irraa gabbuustee oomishti. Wacii irraa gabbuustee eeguu oomishte meeshaan daftee dhumti. Sigaltee ammas meeshaan isaanii hedduudha. Akka hawaasa hunda walgeessu godhan. Sigaltee isaan kwaalitii irratti xiyyeeffatan meeshaa bareeduu irratti xiyyeeffatan heddummeessanii gatii gabbuusuu irratti xiyyeeffatanii chaayinaan. Sigaltee fakkeenyi chaayinaan itti oomishtu production conceptidha. Hin garree amma magaalaa keessatti meeshaa chaayinaa namoonni meeshaa qaqqaalii meeshaa bareedduu fedhan waan meeshaa chaayinaa nu hin fedhan. Maaliif meeshaan chaayinaa akkami? Rakisha. Bakka hunda jirti. Wacii irraa gabbuusaniitti rakisha gurguran. Kaayyoon isaanii maali? Meeshaa tana hawaasa hunda biraan ga'u yookaan fayyadamaa meeshaa isaanii hunda biraan ga'uudha jechuudha. Kanaafuu amma yaadni kun oolliidha jedhama. Dhaabbataa kanaa asirratti. Oollii jedhama kun. Oolli production conceptii kajaa'amu production conceptiidha jechuudha. Kabira ammas amma yaadni guddaan isaan irratti xiyyeeffata maali? Availability meeshaan san numa argamudha bakka. Uffata oomishtee uffanni san magaalaa keessa jiraatu bakka heddummaatee. Availability akkami? And ammas affordability is what the customer want. Waan silaa maamilli fedhu saniif if kannuu yaaltee heddummeessanii biraan ga'u akka inni heddummeessee argatutti. Kana jechuudha. Kanaafuu production conceptiin waan hanqa kana ilaallataa jechuudha. Sigaltee kana production concept goonu gammallee fakkeenyisi tokko irraa isiniif hin kana akka sirriitti isin jalaan banne. Kabira fakkeenyisidha warshaan tokko yeroonii fi oomisha gaafa jalqaba warshaa keessatti oomishu. Warshichi kun wanni inni xiyyeeffachuu qabu jaan
akka yaada production conceptitti wanni inni irratti warshaan kun irratti xiyyeeffachuu qabu oomishni kun oomisha hedduu oomishuu gatii irraa gabbuusuu wacii irraa gabbuusuu erga hedduu oomishee boodoo hawaasa hedduu biraan ga'u gatii irraa gabbuusee hawaasa hedduu biraan ga'u kanarratti xiyyeeffata bakka yaadni kun maal jedhama production conceptii jedhama jechuudha kana lamaffaan product concept kunis yaada yookaan ilaalcha oomishaa ka tokkoffaa oomishtummaadha production ka lammaffaa immoo yaada oomishaati erga oomishamee yoo kaasa sadarkaa oomishni tokko maamila isaa bira hogguu ga'u akkam ta'uu qabaa haa jedhu product conceptiin ilaalcha warri product concept itti ilaalu oomishi tokko product concept holds ni qaba that consumer amma akka warra ilaalcha product conceptitti maamilli tokko yan consumers maamilli kee will favor ni fedhaa barjan source product oomisha kana ni fedhaa oomisha kam that offers the most quality tan ta quality qabdu tan bareeddu siyalte tan quality qabdu jechuun tan qulqullina qabdu tan cimtuu taate san fedhaa maamilli kee san fedhaa jedhan akka ilaalcha kanaatti performance tan qaaqaa yeroo itti fayyadamtu sirri si bareedduudha tan daftee laaftumatti hin nyaadhamne laaftumatti hin banne innovative features tan maas haariya innovative features tan amala waan haariyaa ta qabdu siyalte akkas ta'uu qabdii jedhan isaan siyalte warri kantu gosa product conceptiin akkas jedhan bakka isaan warri product conceptii maarratti xiyyeeffata meeshaan ta'e yeroo neefi oomishte meeshaa bareedu ta'uu qabdi siyalte meeshaa haarii ta'uu qabdi meeshaa qulqullina hundee eeggatte ta'uu qabdi meeshaa cimtuu ta'uu qabdi akkasii maamilli kee irraa gammadaa maamilli namni uffata kana fayyadamu waan akkanaa waan hanga kana fedhaa jedhan akka ilaalcha yookaan qajeelfama product conceptitti maal jedhan wanni tokko jedhama jechi tokko bareeda a good product jedhan oomishni bareedaan jedhan will sell itself mataasaa if gurguraa atummaan tolchitee oomishinaan inni ifuufuu if gurguraa jedhan jecha ajaa'ibaa bakka kunuu gaadha jechuudha product concept himuudhaaf good product seelte oomishni wanni takka meeshaan takka sirri toltee yoo oomishamtee will sell itself ifuufuu if gurgurtii waan bareedduu ati oomishi malee ifuufuu ni gurguramtii jedhan bakka warri warraamtu kana jaa product conceptii akkana jaa jechuudha seelte kana product conceptiin akkana jedhan ammas maal jedhan lakkoofsi lama gaa konkoluma isaati major concept of marketing philosophy achumala jalatti product concept managers in this organization amma gaa managers oggonnu hoogganaan product kana hoogganaan yeroo oomishni tokko oomishamee in this organization dhaabbata kana keessatti focus on making superior product akkanote inni maal xiyyeeffata on making superior product oomisha gurguddaa oomisha babbareedaa oomisha biraa caalu ate superior product jechuun oomisha sadarkaa eeggate oomisha olaanaa babbareedaa kanarra xiyyeeffata jelte mannin hoogganaan bakka product concept yookaan yaada oomishamee kanaa and improving ammas them over time yeroo hedduu oomisha san fooyyeessuu tolchuu yerootti maal godhamu ammas keessatti meeshaa san babbareedduu godhuu tan quality eeggate godhuu superiority akkas jechuu galte warri productionii hawaasummaan hedduu argachuudha malee waa'ee superior product oomisha warra biraaraan addaa kan quality eeggate kana isaan kana barbaadan warri production jechuudha warri production conceptii warri product ammoo
meeshaa bareedduu qabdii jedhan bakka gaafatumattu. Ammas zee asumji amma warri yaada product concept kanaan deemu zee jechuun isaanii asumni yaadan jee saansa baayersi bar baayersi jechuun namni oomisha kana bitatu admire ni ajaa'ibsiifataa jedhan well done product meeshaa sirriitti oomishamte ajaa'ibsiifateeti inda kan a price quality ammas qulqullina isiitillee sirri laalee performance akkaataa hojiirra oolmaa meeshaa san yeroo bitamte meeshaan tun maal naa dalaguu dandeessii irratti performance jechuun akkas jechuudha. Uffata tokko magaalaa bittee uffata sadarkaa eeggate bareedaa uffata qulqullina eeggate uffannoo yeroo deemtuun kasirraa bareedu jechuudha performance jechuun. Yeroo ni fi hojii eegalte kan sirri tolu jechuudha. Kanaafuu product conceptiin waan hanqa kanaa jechuudha. Maal jenna isaan warshaan huccuu tokko jenna akka fakkeenyaaf yoo isin fudhe uffata tokko yoo tolchee oomishe tolchee sirriitti kwaaliti isaa eegee qulqullina isaa bareechee jabeessee yoo oomishe huccuun san ifuufuu ni gurguramtii maamilli keessan ni ajaa'ibsiifataa qacarlotti akkas jedhanii yaadaniiti oomishan jechuudhaan. Siltee kana kanaafuu biraa maal jedhan customers are ready to buy mula maamilli kee jallaan customers jechuun maamiloonni kee are ready qophaa'oodha jedhan bakka isaan qophaa'anii jiranii maamilli kee to buy high price gatii olaanaa si kafaluudhaaf for product oomisha keessaniif extra features jechuun bareedina dabalataa waan dabalataa amala dabalataa waan babbareedduu waan ati oomisha keessanii irratti idaateef gatii olaanaa si kafalanii dafanii sirraa bitatanii jedhan baqqalaa ta'ee kana fakkeenyaaf asirratti warshaan tokko wanni yaannu waan nyaataa fakkeenyaaf mee onni ruuza warshaan tokko warshaa ruuza oomishuu yaannu ruuza kana sirriitti tolchee kwaaliti isaa eegee akkaataa silaa namni irraa fedhu eegee yoo oomishe warshaa yoo oomishe maamilli warshaa kanarraa ruuza bitatu gatii olaanaa kafalee bitataa kanaafuu akkasitti kwaalitiin isaa eegamtee oomishamuu qabdii jedhan bakka. Galtee waan bareedduu yeroo oomishte gatiillee olaanaa si kafalamaa sababaa ati waan babbareedduutti gooteen jechuudha. Kana product oriented company amma product oriented company goonu sadarkaa product kanarratti kaampaaniin sama kaa'u bakki silaa wanna san itti oomishamtu jaltee kaa'u warri wanna kun oomishni kun akkana taa oomishamu akkana taa haa oomishamu je'ee karaarra waa kaa'u hooggantoonni jechuudha. By the way product oriented company jechuun warshaa kana keessatti warri silaa oomisha kana akkataatti oomishtu akkaataa warshaan kun itti oomishu karaarra kaayan hooggantoonni isaanii jechuudha. Yeroo hedduu often yeroo hedduu design their product with little or no customer input agartee design ni ashagan jedha their product oomisha isaanii kana ni ashaganii with little waa xiqqisho or no customer input maamila geessuuf hin dararaman jaltee dilas kaa waan babbareedduun ashaganii maarrijiin kan dararaman maaliif oomishni isaanii kakeessaa bareedaadha waan ta'eef bakka. Yeroo hedduu no customer input jechuun maamila biraan ga'uudhaaf hin dararaman isaan. Jaltee ammas gaafa gartee oomisha kana gaafa ashaganiis gaafa waan garagaraatti itti godhaniis hin dararaman. Gaafa jalqabaatu kwaalitii eeganii tolchanii jira waan ta'eef bakka. Maamilli isaanii bareed jira akka isaan waan bareeddu dalagan irrumaa fudhataa jechuudha dhageetama. Malee isaan maamila biraan ga'uudhaaf hin dararaman dilas. Kana zeetarist ammas isaan zeetarist ni amanan jiran zeerii engineers will know how to design that. Engineer isaanii haa namichi oomisha san akka itti oomishu
karaa agarsiisu sani ni amanan je will know akka waan beekutti how to design akkamitti akka waan san tolchan oomishan or improve the product oomisha san akkatti isaan fooyyeessan tolchan isaan ni amananii jechuudha wanni isaanii manaajara isaanii kanaafuu walumaa galatti yaanni product conceptiidha oomishni tokko yeroonii fi oomishamu quality eeggachuu qabaa sirri bareeduu qabaa sirri toluu qabaa cimaa ta'uu qabaa warshaan tokko akkasitti waan ammaa hangamma inna kana tolchee goonaan oomishni san ifuufuu if gurguraa namnis gatii olaantuu kafalee fi oomisha san sirraa fudhataa jechuu bakka gabaabumatti kun gama faallaa production conceptiiti jechuu marketing filosofii keessa habbaan lama fennee jechuu qabira sadaffaa selling concept amma kun oomishni kun oomishamee achi booda yaada hogguu yeroo meeshaa gurgurtu meeshaan teetuni akkamitti maamilaaf gurguramuu qabdii waan jedhu irratti selling conceptiin jechuudha. The idea waan kun yaada yaa that consumer maamilli keessan maamiloonni kee will not buy hin bitanii jedhanii yaadan yaada selling concept jechuun yaada maamiloonni kee yookaan maamiloonni warshaa waa oomishu tokko will not buy hin bitanii enough organization product enough hedduu organization product waan silaa dhaabbanni tokko oomishu hin bitanii jedhanii yaadan yoo maal ta'e malee unless the organization undertake a large scale selling and promotion effort unless yoo hin taane yoo ta'e malee yoo hin taane bitanii maal organization yoo dhaabbanni san undertake yoo raawwate malee large scale selling akkaataa namni itti bitu akkaataa namni itti oomisha san gurguru yoo hojjete malee akkaataa itti bitu akkaataa itti dhaabbanni san oomisha san gurguru yoo hojjete malee and promotion effort promotion beeksisa effort sirriitti beeksisa irratti yoo dalagee qacalla yoo beeksisee jabaatee yoo beeksise malee oomishni tokko irraa hin bitamu jedhan bakka isaan ilaalcha kana amanan ilaalcha akkam jedhan warshaan tokko ka'ee waa oomisha warshaan makiinaa tokko ni oomisha makiinaa yeroo inni oomishu amma kan yaadni nuti irra jiru maali akkaataa itti makiinaatti gurguran yookaan konkolaataatti gurguran konkolaataan warshaan tokko oomishu maamilli qacallootti irraa hin bitatu yoo warshaan konkolaataa kuni konkolaataa kanarratti beeksisa cimaa yoo hojjete malee yoo sirri beeksise malee irraa hin bitamu jedhan isaan akka selling conceptitti kanaaf selling conceptiin yaadrimee sammuu namaa keessa dhufu yeroonii fi meeshaa takka oomisha tokko gurgurtu selling concept maqaa ilaalchi meeshaa gurguruudha ilaalchi konkolaataa warshaan tokko oomisha gurguruudha is practiced hojiirra ni oola ni hojjetama more aggressively laakatee gara jabeenyaan dalagama gara jabeenyaaf maaltu meeshaa gurguruu waliif fidee yoo jettan isiniif hin makkatti akkas ta'e with unsought goods meeshaa san osoo laalle isaan garuma jabeenyaanii nama gurguruudha bakka kaayyoon isaanii unsought goods jechuun meeshaa gartee maamila wanti meeshaan tun namaatti gurguru kana kaa'u namaan itti gurguru kana meeshaan tun ni miti moo hin miitu osoo hin jenne isaan wanti irratti xiyyeeffatan maali hojiin isaanii guddoon nama gurguru bakka gurgura bicha isaan isilte those goods meeshaaleen tun that buyers tan namichi meeshaa tana bitatu buyers jechuun namootaan meeshaa tana bitatan normally do not thinking of buying
bituu yaadan yaaltee maamilli jalaa meeshaa sana fedhan meeshaa warra akka seeliin koonseptiitti bituu yaadan inshuraansii insaakilooppidiyaa furnaa pilootii warreen akkanaa kana bituu yaadan yaaltee kanaafuu isaan gara jabeenyaan itti gurgura baqa beeksisaan ukkaamsaniituma osoo magaalaa yaadne nama sossobanii kijibaan nama fuusisanii nama gurgurudha. Akkana malee meeshaan oomishni tokko sirraa oomishame sirraa hin gurguramtuu jedhan baqa. Kana gabaabaan. Most firms irra hedduun warshaalee jira. Warshaa fedhaa ta'u. Practice ni hojjetan jira. Seeliin koonseptii. Seeliin koonseptii hojjetanii imaammata meeshaa gurguruu. When they have overcapacity yeroonii fi oomishanii oomishni san humna isaaniitti ol ta'e. Warshaan tokko ka'ee amma firmiin tokko fakkeenyaaf akkana jechuun firmiin tokko ka'eeti waa oomishaa jennu. Yeroonii fi waa oomishu meeshaa isaa sanii maamila biraan geetii meeshaa isaa sanii lafa tafte. Yeroonii fi lafa taftu toofta baafata. Tooftaatti gurguru. Tooftaa sanni fayyadamaa irra hedduun firmiidha. Overcapacity jechuun oomishni san sadarkaa humna isaatii ol yoo ta'e seeliin koonseptii fayyadamaa. Seeliin koonseptii maali? Zeeri aayim karoorri isaanii karoorri warra seeliin koonseptiidha karoorri warra warshaa xixiqqaa ilaalcha seeliin koonseptiitti fayyadamanii jira. Kaayyoon isaanii aayim jechuun kaayyoo jechuudha. Is to sell gurgurudha baqa isaan. What they make waan silaa oomishan tana akka lafatti namnatti firraa gurgurudha baqa. What they make waan silaa warshaa keessatti oomishan san firraa gurgurudha. Rather than make was the market wanti waan magaalaan feeturra waan silaa isaan warshaa keessaa qaban tana gabbaatanii gurguru baqa. Magaalaan fedhiif jinni miti. Waan namni fedhu osoo hin ta'in sossobaniiti itti kijibanii beeksisa kijibaa irratti dalaganii gurguran baqa. Waan magaalaan fedhuuf jinni hin beekan. Akkaataa itti oomishni san irraa gurguramu bicha yaadan baqa. Seeliin koonseptiin. Akkaataa itti oomishni itti gurguramuu danda'u. Kana bicha yaadanii waan magaalaan feeturra waan magaalaan feetu irra kaa'an isaan. Oomishni kan jedhamu akkamitti gurguramuu danda'a? Akkamitti nama sossobnee gurguruu dandeenya? Waan jiru bicha irra dalagan. Akka ilaalcha seeliin koonseptiitti. Maqaan isaatu maal jechuudha? Seel jechuun gurguruu. Koonseptii jechuun ilaalcha waan takka waa gurguruu jechuudha baqa. Kana. Creative advertising ilaala. Maal jee? Creative advertising. Beeksisa uumuu. Sammuu namaa keessatti beeksisa uumuu. Advertising jechuun beeksisa jechuudha. Creative uumuu sirriitti. Qajeellotti waan garaagaraatiin beeksisanii beeksisaan uumuu selling will overcome consumer yeroo ni figa laala meeroo hedduu waan fakkaatu takka yeroo ni figa qajeelloo beeksisan TV naa ta'u miidiyaa garaagaraatiin naa ta'u yeroo ni fi sirri beeksisan waama fakkaatu sani namni ka'ee itti ba'ee gatii barbaachisu irra kafalee irraa bitata. Uuma fakkaatu akka. Sigaltee kana jechuudha. Ogusan maaltu akka nama godhe waan sana namni nuun fayyadaman akka namni bitatu maaltu nama godhe beeksisa. Haa promotion irra dalagame. Creative advertising akka jechuudha. Maamila keessatti akka maamila keessan fedhu ilaalcha cimaa keessatti uumuu. Deddeebistee egaa keessatti uumte boodoo seeliin itti gurgurta will overcome consumer laata gurgurisan maamila keessan ni mooyaa qeeti sirraa bitataa jechuudha. Resistance and convince them to buy. Resistance jechuun osoo if duuban deebine cimtee bizinesa keessan oomisha keessan ni beeksifta ilaalcha cimaa oomisha keessanii keessatti uumta
akka namni fedhu ni goota. Achi booda convince them isaan ni amansiifta to buy akka isaan oomisha keessan sirraa bitatan akka isaan sirraa bitatan amansiiftee itti gurgurtaa. Kaayyoon selling conceptidha. Oomisha tokko oomishtee oomisha keessan maamila kee giddumaan amansiiftee seeltee osoo inni hin fedhin sossobdee afaan haa ta'u waan gargaraatiin sossobdee kijibaan haa ta'u itti gurguruu bakka kaayyoon isaa wooma gurguru malee nama yaaduu fi maamila kabajuu jinniin hin jirtu selling conceptii keessaa ennan kana qabadha asirratti. Afraffaan marketing conceptidha. Amma kareefu gurguruudhaami nama gurguruudha. Kun ammoo magaalaadha bakka kun. Magaalaa laaltee gurguruu. Ilaalcha qabu adeemsa qajeelfama oomisha kee magaalaa laaltee gurguruu waan namni fedhu magaalaa keessa gurguruu jechuudha. Waan biraatiin marketing concept jechuun ilaalcha gabayaa. Marketing ogusinyaan gabayaa maalii yeroo jennu waan isa keessatti uumamuu danda'u jechuudha. Marketing concept jechuun. Kanaafuu marketing concept jennu hold that ni qaba jedhaat kee to achieve kun gama furtuudha jedhaa furtuu galma gahinsa to achieving galma gahuuti it is organizing a goal kaayyoo dhaabbata tokko ittiin galmaan gahu san maal fa'aadha consist wannan kun maal fa'aaf keessa qaba consist if keessa qaba jedhe of the company being more effective than competitors kaampaaniin san kaayyoo isaa galmaan gahuudha maal tokko jedha more effective karte kan bu'aa qabeessa ta'uu qabaa cimaa ta'uu qabaa kan maamila isaatiif bu'aa qabu ta'uu qabaa jedha than competitors in creating than competitors jennu nama wanni warshaa akka isaa waan akka isaa oomishurra jabaatee magaalaaf waa dhiyeessee maamila warshaa waan akka isaa oomishu sanirra bu'aa qabeessa ta'ee argamuu irra jiraata. Akkan godhagama fakkeenyaaf warshaan tokko warshaa lama jirannu isaan lachuu waan takka oomishan. Warshaan tokko maal laala magaalaa laaleeti waan magaalaan fetu dhiyeessa. Galtee warshaa keessa cinaa jiru waan akka isaa oomishu sanirra maamila isaa bira fudhatama harkatee kaayyoo isaa galmaan gahuudhaaf. Kana jechuudha. Kanaaf maal jennaan competitors in creating uumuu keessatti uumuu bichaa miti delivering oomisha isaa san maamila isaa biraan gahuu delivering jechuun oomisha kee maamila biraan gahuu jechuudha. And communicating customer inumaatu ammas maamila kee haasa'isuu value to it is choosing target market akka inni oomisha kee kana gatii keessa galchee oomisha kee kana akka inni bitatu gabayaa ilaalcha keessa galchitee jechuudha bakka. Kanaafuu marketing conceptiin warshaan tokko magaalaa keessatti fudhatama argatuudhaaf warshaa akkasaa habiraa tokkorra fudhatama magaalaa keessa argatee maamila isaa akka isa fedhee erga maamila isaa isa fedhee booda meeshaa san biraan gahuudhaaf waan silaa warshichee hojjechuu qabu wennan kana diimaa sirrii laala. Marketing concept amma ilaalchi gabayaadhaa kun ilaalchi magaalaa rest on 4 pillars jettee utubaa 4 qaba jedhe. Utubaa 4 gabayaa keessa warshaan tokko dorgomaa isaarra warshaa biraarra magaalaa keessatti waa 4 kanaanii magaalaa keessa fudhatama argachuu danda'a. Argatee kaayyoo isaa galmaan gahuu danda'a waa 4 kanaan. Tokko target market yeroo inni oomishu magaalaa ilaalcha keessa galchee oomishuu akka maamila isaa isarraa fedhutti itti oomishuu target marketing kaayyoo isaa galma isaa magaalaa godhee oomishuu customer need waan maamilli kee fedhu oomishuu integrated marketing akka magaalaan feetu deemuu and profitability achirraa bu'aa argachuu danda'u waan hanqa kana marketing philosophy keessa qaba jechuudha. Kana bira
The marketing concept has been expressed in many current ways. Maga marketing philosophy jedhamaatu jira. Ilaalchi marketing concept kun jira. Karaa garagaraa hedduun ibsamaa jira. Karaa garagaraa hedduun ibsama. Meeting needs profitably. Maamila kiyya kana yeroo inni qunnamu bu'aa qabeessa naa ta'uu qaba takka. Finding wanti sanda feels them. Dura magaalaa keessa deemteti waan namni fedhu barbaaddee waan namni fedhu san deebistee yeroo fi oomishtee magaalaa dhiyeessitu. Maal jennaan finding wanti jennaan. Finding wanti jechuun waan namni fedhu barbaaddee waan akka namni maal fedha. Sigaltee maamila akka asirra dhufuus gaafattee namni waan akka fedha jetteeni enda achi botoo feels ni guuttu zeem fedhii barbaaddee namni magaalaa keessa waan akka fedhaa jettee ta barbaaddan oomisha kee bakka san geesseeti fedhii san guuttaa jechuudha. Inni mas marketing kosootii maalirratti xiyyeeffata? Loves the customer. Maamila fedhu. No the product. Oomisha hin fedhu inni. Isaa warra maal jechuun beektaa? Awoo fudhuu deemka kun sirra naa jiraa miti. Nama siin jiru gartee. Kun ana fudhuu deemi kun sirra naa jiraa namni siin jiru bara. Sii kana hariiroo yeroo dheeraa ta'e wajjin tursiifachuu fedhaa jechuudha namni san. Kana warri seeliin konseptiidha. Oomishi isaa numa gurguruu malee isan galchuun waa'ee maamila kiyya natti araaf jinni hin beekunni. Maaliif oomishni isaa waan irra heddumaateef akka seeliin konseptiitti oomishi san firraa gurguru inni firraa. Irraan kaanne maamilli isaa har'arraa bitee boru akka itti aaruuf irraan kaanne. Garuu maarkeetiin konseptii warri silaa magaalaa laalee gurguru maamila malee baqa isaan oomisha irratti xiyyeeffatan. Maamila kiyya kun hangamta kanarraa fedhaa malee. Kanaafuu wanti tokko jira jechi tokko. Jechi san maal jedha? Customer is king jedha. Find a need and fill it jedha. Dambanyaan nugus ነው jensan. Dambanyaan nugus ነው. Dambanyaan nugus ነው. Maal jechuun afaan Amaaraatu maamilli maal jedhan? Maamilli nugusaa. Find a need. Waan maamila kee barbaachisan barbaadiyya. Enda feel it. Fedhii san guutii bakka san guutii yan baqa. Yaaltee maamilli nugusaa yan. Kana jechuudha. Consumer is king. Find a need and feel it yan baqa. Kana dambanyaan nugus ነው ajeen san marketing konseptii jala laalatanii jechuudha. Kanaafuu warri marketing konseptiidha maamila isaatiin ni yaada. Sigaltee maamila isaa ilaalcha keessa galchee gurgurata waan maamilli fedhu gurgura. Biraa selling concept takes an inside out perspective nola. Warri ka selling concept warri oomisha numa gurgurannaa jiru sani inside out perspective ilaalcha baasanii gurguruu. Sigaltee oomishni isaanii warshaa keessatti waan irra heddumaateef reefu kennikaa warri ilaalcha selling concept fayyadamu. Warra oomishni isaanii warshaa keessatti over capacity isaanii ol ta'eeti bakka keessa wallaalan. Kanaafuu isaan maaliif fayyadaman? Numarraa gabbaasii gurgurii. Inside out perspective gabbaasanii ala gurguruu. Kanaaf fayyadaman warri selling conceptiidha. Maamila wanni isaan keenya jirtu. Inside keessa out perspective ilaalcha waan silaa oomishan san ala baasanii gurguruu bitti bakka. Maamila isaanii fedhutti haala fedhu dhiisa bakka. Kana warri selling conceptiidha ilaalchi isaan itti fayyadaman. It started with the factory nola warshaa irraa eegalee jechuudha. Gaafa oomishni irraa eegalee numarraa gabbaasanii gurguruu. Focusing on the existing product oomishni jiraachuu irratti xiyyeeffatan calls for heavy selling. Hedduu nama gurguruu promoting ammallee beeksisuu to produce profitable sales. Oomishi san akka inni bu'aa gurguraa isaanii qabutti beeksisuu profit through volume hedduu oomishanii mas maamila biraan birumaan ga'u hojiin isaanii. Hojiin isaanii beeksisa irratti dalaganii hedduu gurguruu akka bu'aa isaanii qabutti akka maamila osoo hin ta'in akka bu'aa isaanii qabutti ifuma keessaa baasanii gurguruu fayyadama ilaalchi isaanii. Hoota maarketingiin ammoo faallaa kanaatiin concept takes in outside in perspective
ilaalcha alaa egaa isaan maamila ilaalii mire warri maarketingiidha maamilli kiyyoon alaa maal naan jaa laalan alaa oomisha akkam fedhaa laalan warri maarketingii konseptiidha. Kanaafuu ilaalcha warri maarketingii maal jennaan outside in perspective jennaan. Maaliif isaan maamilli maal nurraa fedhaa laalan malee maamilli kiyya alaa maamilli kiyya baay'isawwee alaa dhufaa mire maamilli kiyya alaa maal nurraa fedha laalan. Kanaafuu isaan maal godhan gaa? Egaa namni tokko bara namaat alaana dhufaa yoo ni fi jee beekee mana isaa keessa ni tolcha. Kanaafuu warri maarketingii konseptiidha ilaalcha maamilli kiyyoo alaa maal narraa fedhaa outside in perspective ilaalcha alaa jedhamu saniin deema warri maarketingii konseptiidha. Kana it started with the well defined market place. Amma isaan bakka hojii bakka bareedduu bakka dalagaa bakka maamilli fedhu bakka tanarratti xiyyeeffatan focus on customer needs fedhii maamilaa irratti xiyyeeffatan waan maamilli fedhu irratti xiyyeeffatan coordinate all activities that will affect customers ammallee coordinate ni qindeessan jee all activity gocha hunda will affect customer waan sana maamila isaanii miidhu inni qindeessanii akka maamilli isaanii hin miine godhanii produce profit by satisfying customer hunda produce isaan ni harkatan jaa takkaaf ni oomishatan jaa profit bu'aa ni harkatanii bu'aa ni oomishatan akkamitti by satisfying customers maamila isaanii gammachiisuudhaanii bu'aa harkatanii warri kam warri maarketingii konseptiidha warri seeliin konseptii yoo isaan maamila irratti hin xiyyeeffatan isaan maamila irratti hin xiyyeeffatan isaan beesisaan uummata dhamaasanii hedduu nama gurgurachuu keessa bu'aa harkatan kana jechuudha. Kanaafuu shanaffaa irra geenye abbuma tokko hafee kana malee jechuudha. Shanaffaa kana malee shanaffaa maal jechuudha social marketing konseptii jedha. Amma egaa magaalaa hawaasa ilaaltee magaalaa hawaasa ilaalcha keessa ilaaltee gurguruu hawaasa tooftaatti hawaasa wajjin deemtu jechuudha. Akkuma maqaan isaa agarsiisutti gabayaa hawaasa wajjii jechuudha qajeelfama magaalaa hawaasa wajjii. The idea that is organization jedhama kun yaadni kun yaada organization dhaabbanni tokko should determine jechuun tilmaama qaba. Needs fedhii bu'uuraa wantis fedhii dabalataa interest of target market waan ammas magaalaan feetu and achuma ta'u egaa waan kana maalii ta'u deliver biraan ga'u desire satisfaction waan silaa namni fedhu waan silaa fedhamtu sun maamila biraan ga'u waan nama gammachiisu more effectively kan hedduu bu'aa qabu and efficiently kan ammas effective jechuun bu'aa isaanii qabu jechuudha. And effectively efficiently immoo osoo hin qisaaseessin yoonii fi efficiency yoon qabaanne daftee kasaarta jechuudha. Zaan competitors dorgomaa keetirra osoo ni isin qisaaseessin osoo bu'aan keetillee hin jiruu fedhii magaalaa laaltee fedhii bu'uuraa fedhii dabalataa waa kana hunda laaltee zaan competitors jechuun laal dhaabbata waan akka keetii oomishee maamila keetiif yookaan hawaasa magaalaa keetii jiruuf dhiyeessurra kanarra waan hangamma inni kana gootee in the ways karaa that maintains or improve customers karaa gartee maamila kee maintains jechuun yeroo dheeraaf maamila kee tursiifachuu improve the customers maamila kee san isa fooyyeessuu and society well-being dhumarratti society well-being haala itti fayyadama hawaasaa waan ati oomishtuu kanaa wajjin deemuu danda'u maal jennaani social marketing concept jennaan. Gabaabumatti social marketing concept maali? Yaada dhaabbanni tokko tilmaamuu qabu fedhii hawaasa tokkoo tilmaamee waan hawaasni san fedhu ammaas keessatti sirrii qabadha society jira keessa qareetu waa'ee society naasoo inni ture magaalaa hawaasa ilaalcha keessa galchitee oomishtu jechuudha hawaasni keessa kun maal fedhaa sigaltee hawaasni keessa kun maal fedhaa jettee dorgomaa keetirra waan hawaasni kee fedhu san dhiyeessitee fi akka niis qisaasees akka hin finnetti
akka sibiillee bu'aa qabutti akka hawaasni bu'aa qabutti haa maamila kee kasirraa bitu saniif akka bu'aa qabutti yeroo fi oomishni tokko oomishuu qabdaa yaadni jiru social marketing concept jennaan. It course amma kaa ilaalchi gabayaa hawaasaa sun gabayaa hawaasaa maqaa isaa maal jeniin ilaalcha gabayaa hawaasaa jeniin gabayaa hawaasaa ilaalcha ilaalchitee waan magaalaa hawaasaa sun jira course ni amti jira for social hawaasummaan gurgurta ethical consideration yaaltee safuu eegdee gurgurta safuu ilaalcha ilaalchitee magaalaa keessatti safuu ilaalcha ilaalchiteeti gurgurta safuu hawaasaa ilaalcha ilaalchitee gurgurta oomishni tokko goomitu oomishni kun akka safuu hawaasaan tu'eetti gurguruu qabda. Zeema must balance yaaltee ammallee jira ilaalchi social marketing concept kun jira they must balance dirqama balance godhuu qabanii the conflict wali bu'insa criteria of company profit yaaltee ulaagaa bu'aa kaampaanii tokko argachuu qabu ilaalcha keessa galchuu qabanii isaan consumer want satisfaction bakka ammas consumer jechuun maamilli kee want satisfaction gammachuu irraa fedhu sanilleen balance ta'uu qaba and public interest ammas fedhiin hawaasa hundaa public interest fedhii hawaasni hundaa fedhiin kaampaanii fedhiin maamilaa wanni hanga kun hundinuu akka konfliktiin finnetti wajjin deemuu qaba. Oomishni kaampaanii tokko oomishu fedhii hawaasaa haa gammachiisu ta'ee ammallee akkasuma safuu hawaasaa gadi hin buufne ta'uu qaba. Oomishni ammas akkasuma kan bu'aa kaampaanii sanillee galmaan ga'u ta'uu qaba. Kan safuu hawaasa sanii fedhii hawaasa guddaa sanii kan eegu ta'uu qaba. Akkasitti oomishamuu irra jiraata. Ilaalchi jiru ilaalcha social marketing conceptiiti. Kan biraa in age of the environmental in age of environmental deterioration ammallee sadarkaa naannoo balleessuu kaampaaniin san naannoos balleessuu qabu naannoo hawaasaa balleessuu qabu resource shortage ammallee resource shortage hanqina madda waan irraa oomishisanii jettee hanqina uumuu qabu hanqina bakka silaa fakkeenyaaf warshaan tokko dhagaa yookaan albuuda baasaa jennu albuuda hogguu baasu albuuda yeroo itti baasu akkaataa hawaasni naannoo sanii albuuda balfaa albuuda sanirraa hin miidhamne akkasitti deemuu qaba jettee akkasitti deemuu qaba explosive population growth ammallee kan wanni maatangaa guddina uummataa yookaan dhoowwiinsa guddina uummataa kan fidu ta'uu hin qabu. World hunger ammallee wanni maatangaa hangarii addunyaa hangarii oguu dhugaa beeltee addunyaa poverty hiyyummaa fi lack of social service tajaajila ammaas hanqina gartee bu'uuraalee misoomaa marketers oguu dhugaa warri magaalaa hojjetu kun needs to be sensitive on this issue dhimma hanga kana miira keessa galee dhimma hanga kana ilaalcha keessa galfatee akka waan ifiitti ilaalee hojjechuu qaba jedhan bakka yaaltee waan naannoo hawaasaatii wajjin wal qabatu waan hanqina hawaasaatii wajjin wal qabatu waan guddina hawaasaatii wajjin wal qabatu waan beela hawaasaatii wajjin wal qabatu kana ilaalcha keessa galchee oomisha oomishuu qabaa daawwatumattu magaalaa hawaasa ilaalcha keessa galchitee oomishuu qabdaa magaalaa jettu selling concept jennaan kana finne jaafaa karadhuma relationship marketing magaalaa hariiroo uumuudha agartee akkuma maqaa isaa kana kanaa magaalaa hariiroo uumuu dhiiroo akkami magaalaa hariiroo uumuutu tareefuutiin adda mee alaallu akkas jechuu dandeessan relationship marketing kunnu practice ammas gochi of building long term ijaaru long term satisfaction relation hariiroo yeroo dheeraa maamila keessirraa gammaduu uumuu ijaaru with key party
warra garee si wajjin fayyadamtu haa si wajjin oomisha keessan sirraa bitattee fayyadamtu. Kee paartii kun garee ijoo keessa wajjin garee ijoo jechuun garee ijoo keessa wajjin garee silaa akkaan si barbaachisu wajjin hariiroo yeroo dheeraa uumuu jechuu baqa. Gochaa hariiroo yeroo dheeraa uumtee magaalaa wajjin itti jiraachuu magaalaa kanaaf hariiroo magaalaa jennaan. Customers maamila keetii wajjin hariiroo wajjin uumtee hariiroo yeroo dheeraa uumtee irraa fayyadamuu. Suppliers ammas warra dhiyeessii dhiyeessu. Illee oomishni fedhee dhugaa suppliers malee hin dalagu. Suppliers dhiyeessitoota wajjin hariiroo yeroo dheeraa uumuu. Distributors ammallee warra oomisha kana raabsu wajjin hariiroo yeroo dheeraa uumuu. Maaliif kana wajjin uumte? Maaliif kana wajjin uumte? In order to retain harkachuudhaaf akkana wajjin uumte. Very long term performance preference akka isaan yeroo dheeraa si filataniif hariiroo yeroo dheeraa wajjin uumte. And business marketing network ammallee business keessan akka networkii yookaan walitti hidhamiinsa gabayaa siifi maamila kee hedduu siifi nama garee oomisha kee raabsitu hedduu siifi garee oomisha dhiyeessitu hedduu hariiroo yeroo dheeraa uumtee akka ati yeroo dheeraa naannoo san jiraattee naannoo san wajjin hojjettee galma barbaadamu itti geessu relationship marketing jennaan. The ultimate outcome of relationship marketing jedhaa hunuma. Ultimate outcome jechuun bu'aan irraa dhuma bu'aan guddichi of relationship marketing gabayaa hariiroo uumuudhaa magaalaa wajjin hariiroo uumuudhaa warshaan tokko magaalaa wajjin yeroo inni hariiroo uumu bu'aan isaa guddaan is building unique company. Maal godhudha? Building ijaaruudha bakka. Unique company kaampaanii addaa godhee ijaaru. Asset is called marketing network. Walitti hidhamiinsa magaalaa wajjin ijaaruudha. In this case customer experience jechuun muuxannoon maamila keetii itti ilaaltee yeroo dheeraa maamila keetii wajjin jiraachuun customer experience jechuun akkasii maamila kee yeroo dheeraa wajjin jiraachuun rather than customer satisfaction gammachuu maamilaarra is most critical hedduu barbaachisaadha jenna. Component in relationship marketing gartee isaan maal jedhama gammachuu maamilaarra maamilli kee yeroo dheeraa si wajjin jiraachuu qabaa kanarratti keessan isaan hariiroo yeroo dheeraa maamila keetii wajjin uumuu qabdaa jedhan bakka isaan akkuma maqaan isaa agarsiisutti long term relationship hariiroo yeroo dheeraadha jechuudha. With customer maamila keetii wajjin yeroo gootu and others partner haa garee biraatii wajjin customersi maamila keetii other partner garee biraatii ta'uu danda'a. Maamila keetii wajjin hariiroo yeroo dheeraa yeroo uumtee haa garee biraa kan bizinesa keessirraa bitan haa ta'u hariiroo yeroo dheeraa yeroo wajjin uumte san leads si geessiti jedha. Leads jechuun wanta nama geessu eessitti to success gara milkaa'inaa si geessiti jedhama jechuudha. Kana viidiyoon keenya kanarraan tanaa marketing filosoofii dalagaa turte kana fakkaata.